Hi everyone, welcome to Beekaa English. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaan gara Beekaa Englishitti dhuftanii maqaan koo Dr. Dajanee Gasheen jedhama. Barnoonni irrasanii qabadhee dhiyaadhe gaaffilee Ingiliffaa gaggabaaboo bifa daayiloogiitiin gaaffilee guyyaa guyyaan jiruuf jireenya keenya keessatti itti fayyadamnu jechuudha. Baay'ee faayidaa qabeeyyiidha. Daawwattoota keenya chaanalii kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun dagatiina. Viidiyichas like gochuun eegala. Amma kallattumaan gara barnootichaatti dabarra. Where do you live? Eessa jiraatta? Where do you live? Eessa jiraatta? Live jechuun jiraachuu jechuudha. Where jechuun immoo eessa jechuudha. Kanaaf where do you live jechuun eessa jiraatta jechuudha. In a town, magaalaa keessa. In a town, magaalaa keessa. Town jechuun magaalaa jechuudha. In jechuun keessa jechuu waan ta'eef in a town jechuun magaalaa keessa yookaan immoo magaalaa keessa jiraadha jechuu ni dandeenya. An where do you live jechuun eessa jiraatta jedhee baan bakka jiraatu gaafata. Baan immoo in a town jechuun magaalaa keessa jiraadha jedhee deebisaafi jechuudha. Have you seen him? Isa argiteetta? Have you seen him? Isa argiteetta? Seen jechuun verb 3 siiti argu jechuudha. Him jechuun immoo isaan jechuudha. Kanaaf have you seen him jechuun present perfect tense dha. Isa argiteetta jechuudha. Nama tokkoon nama jedhame sana akka argeef hin argine adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Yes, I have. Eeyyee argeera. Yes, I have. Eeyyee argeera. Yes, I have jechuun eeyyee akkas godheera jechuu dandeenya. Hiikni isaa akka galmasaatti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Asitti waa'ee nama tokko argu waan haasaa jirruuf yes, I have jechuun eeyyee argeera yookaan eeyyee isa argeera jechuudha. Amma an have you seen him jechuun isa argiteettaa jedhee baa gaafata. Baan immoo yes, I have jechuun eeyyee argeera jedhee nama jedhame sana akka arge aatti himaa jechuudha. Are they home? Mana jiru. Are they home? Mana jiru. Are they home jechuun jarri suni yookaan namoonni suni mana jiru jechuudha. They jechuun isaan jechuu waan ta'eef nama kamiyyuu ta'uu danda'a. I think so. Akkas natti fakkaata. I think so. Akkas natti fakkaata. Think so jechuun wanni tokko akkas fakkaataa jechuudha. Waanuma jedhame sana waanuma armaan olitti jedhame sana akkas natti fakkaataa jechuudha. Kanaaf I think so jechuun akkas natti fakkaataa jechuudha. Kana jechuun mana jiru natti fakkaataa jechuudha. An are they home jechuun mana jiru jedhee namoonni jedhaman suni akka mana jiraniif hin jirre adda baafachuuf baa gaafata. Baan immoo I think so jechuun akkas natti fakkaata yookaan waan mana jiran natti fakkaata jechuun deebisaafi jechuudha. Do you like it? Ni jaalatta? Do you like it? Ni jaalatta? Like jechuun wanna tokko jaalachuu jechuudha. It jechuun immoo wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Namaan ala waan jiruuf jechuudha. Kanaaf do you like it jechuun wanna jedhame sana ni jaalattaa jechuudha. I love it. Baay'een jaaladha. I love it. Baay'een jaaladha. Laaviif laayikiin wal fakkii qabu lamaanuu waa jaalachuudha. Laaviin garuu wanna tokko baay'ee jaalachuu agarsiisa. Cimina qaba jechuudha laayikiirra. Kanaaf I love it jechuun wanna sana baay'een jaaladhaa jechuudha. An do you like it jechuun wanna tokko ni jaalattaa jedhee baa gaafata. Baan immoo I love it jechuun wanna sana baay'een jaaladha jedhee akka baay'ee jaalatu aatti himaa jechuudha. Is that yours? Sun kan keetii? Is that yours? Sun kan keetii? Yours jechuun kan kee jechuudha. That jechuun immoo sun yookaan immoo wanna sana jechuu ni dandeenya. Kanaaf is that yours jechuun wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Suni kan keetii yookaan wanni suni kan keetii jechuudha. Wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. An wanna tokko argeetu wanni suni kan keetii jedhee baa gaafachaa jira jechuudha. No, it is hers. Lakki kan isheeti. No, it is hers. Lakki kan isheeti. Hers jechuun kan ishee jechuudha. No jechuun immoo lakki jechuu waan ta'eef no, it is hers jechuun lakki kan isheeti jechuudha. An is it yours jechuun wanna tokko argee sun kan keetii jedhee baa gaafata. Baan immoo no, it is hers jechuun lakki kan isheeti kan koomiti jedhee wanni suni kan isaa osoo hin ta'in kan ishee akka ta'e aatti himaa jechuudha. Where are we? Eessa jirra? Where are we? Eessa jirra?
Where jechuun eessa jechuudha. We jechuun immoo nu jechuu waan ta'eef where are we jechuun eessa jirraa jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf bakka tokko deemtanii bakka sanaaf keessummaa yoo taatan yookaan immoo yeroo jalqabaaf achi dhaqxaniitu ta'uu danda'a yookaan immoo daandii sin jalaa badeera ta'uu danda'a. Nama sin bira jiruun bakka jirtan adda baafachuuf where are we jechuu dandeessu. Eessa jirra ammaa jechuu keessan agarsiisa. On the 5th street daandii shanaffaarra. On the 5th street daandii shanaffaarra. Street jechuun daandii jechuudha. 5th jechuun immoo shanaffaa jechuudha. Kanaaf on the 5th street jechuun daandii shanaffaarra jechuudha. Daandiin sun maqaan isaa shanaffaa waan ta'eef on the 5th street jechuun daandii shanaffaarra yookaan immoo daandii shanaffaarra jirra jechuu ni dandeenya. An where are we jechuun eessa jirra jedhee bakka jiru adda baafachuuf gaafata. Baan immoo on the 5th street jechuun daandii shanaffaarra jirraa jedhee deebisaafi jechuudha. Can you hear me? Na dhageessaa? Can you hear me? Na dhageessaa? Hear jechuun dhagahuudha. Kan jechuun immoo danda'u agarsiisa. Kanaaf can you hear me jechuun na dhageessaa yookaan na dhagahuu dandeessaa jechuudha. Kana jechuun namni tokko waa dubbataa jira yoo ta'e can you hear me yoo isiniin jedhe waan dubbadhu isinitti dhaga'ama. Na dhageessaayi, na dhagaa jirtaayi jechuu isaati. Bilbilaan ta'uu danda'a fakkeenyaaf hello can you hear me isiniin jechuu danda'a namni. Hello na dhageessaa yookaan na dhagaa jirtaa isiniin jechuu isaati. Yes clearly. Eeyyee sirriitti. Yes clearly. Eeyyee sirriitti. Clearly jechuun sirriitti qulqullinaan akka gaariitti yookaan haala gaariin jechuu dandeenya. Akka galmasaatti asirratti waa'ee sagalee waan ta'eef yes clearly jechuun eeyyee sirriitti yookaan immoo eeyyee qulqullinaan si dhagaa jira jechuu ni dandeenya. An can you hear me jechuun wannan dubbachaa jiru na dhageessaa jedhee gaafata. Baan immoo yes clearly jechuun eeyyee sirriittan si dhagaa jedhee deebisaafi jechuudha. What do you want? Maal barbaadda? What do you want? Maal barbaadda? Want jechuun barbaadu jechuudha. Kanaaf nama tokkoon what do you want yoo jettan maal barbaadda yookaan maaltu si barbaachisaa jechuudha. Wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Jiruuf jireenya isaa keessatti nam tokko waan nyaatu waan itti fayyadamu kamiyyuu ta'uu danda'a. Haala kanaan gaafachuu dandeenya. Akka galmasaatti jechuudha. Just water. Bishaan qofa. Just water. Bishaan qofa. Just water yookaan immoo just water jechuu dandeenya. Bishaan qofa jechuudha. Waterin yookaan waterin bishaanii. Kanaaf just jechuun immoo akka galma kanaatti sanuma qofaa wanna biraan barbaadu jechuu agarsiisa. Kanaaf just water jechuun bishaan qofa jechuudha. An what do you want jechuun maal barbaaddaa, maal fayyadamuu barbaaddaa, maal dhuguu barbaaddaa akka galma kanaatti jedhee gaafata. Baan immoo just water yookaan immoo just water jechuun bishaan qofan barbaadaa wanna biraan barbaadu jedhee waan dhuguu barbaadu atti himaa jechuudha. Is she coming? Dhufaa jirti? Is she coming? Dhufaa jirti? Coming jechuun dhufaa jiraachuu agarsiisa. She jechuun immoo ishee jechuu waan ta'eef is she coming jechuun dhufaa jirti yookaan immoo isheen dhufaa jirti jechuu ni dandeenya. Yeroo baay'ee isheen inni kan jedhu dubbiidhumarraa beekama waan ta'eef isheen dhufaa jirti jechuudha callisneetuma dhufaa jirti kan jedhutti fayyadamuu dandeenya jechuudha. I am not sure. Hin mirkaneeffanne. I am not sure. Hin mirkaneeffanne. Sure jechuun wanna tokko sirriitti beekuu yookaan wanna sana sirriitti mirkaneeffatanii beekuu jechuudha. Not jechuun immoo faallaa sana waan agarsiisuuf I am not sure jechuun hin mirkaneeffanne yookaan immoo wanna sana sirriitti hin beekuu jechuudha. Kanaaf an is she coming jechuun dhufaa jirti jedhee namni jedhamte sun akka dhufaa jirtuuf hin jirre adda baafachuuf gaafata. Baan immoo I am not sure jechuun hin mirkaneeffannee odeeffannoo guutuu hin qabuu jedhee atti himaa jechuudha. Are you free now? Amma boqonnaa qabdaa? Are you free now? Amma boqonnaa qabdaa? Namni tokko firiidha jechuun boqonnaa qaba hojiirra hin jiru jechuudha. Now jechuun immoo amma jechuu waan ta'eef are you free now? Yoo nama tokkoon jettan amma boqonnaa qabdaayi amma hojiirra hin jirtu jechuu keessani. Yes, why? Eeyyee maaliif? Yes, why? Eeyyee maaliif? Yes jechuun eeyyee jechuudha. Why jechuun immoo maaliif jechuudha. Yookaan immoo maaliif na gaafattee jechuudha akka galma kanaatti. An are you free now jechuun amma boqonnaa qabdaa jedhee gaafata. Hojiirra jirtamoo hin jirtu adda baafachuuf jechuudha. Baan immoo yes why jechuun eeyyee maaliif na gaafattee eeyyee boqonnaa qabaa hojiirra hin jiru garuu maaliif na gaafattee jedhee maaliif akkasa gaafatte adda baafachuuf gaafachaa jira jechuudha. Can I sit here? As taa'uu danda'a?
Can I sit here? As taa'uu danda'a? Sit jechuun taa'uudha. Here jechuun immoo as jechuudha. Can I sit here jechuun as taa'uu danda'a yookaan as taa'uun naaf eeyyamamaa jechuudha. Fakkeenyaaf karaa deemaa jirtu yoo taatanii gara baasii yookaan konkolaataa keessa seentanii bakki duwwaa wayii lafa jira yoo ta'e can I sit here jechuu dandeessu. Yookaan immoo galma wayii keessa sagantaa wayiif seentanii bakki tokko duwwaa jira yoo ta'e can I sit here jechuu dandeessu. Bakka kamittuu itti fayyadamuu dandeessu. Ni eeyyamamoo hin eeyyamamuu jettanii adda baafachuuf jechuudha. Go ahead taa'i. Go ahead taa'i. Go ahead jechuun hiikni isaa dhaabbataa miti. Itti fufi jechuudha wanna gochuu barbaadnu sana yookaan immoo taa'i jechuu dandeenya yookaan itti fufi jechuu dandeenya. Akka galma kanaatti itti fufi jechuurra waa'ee taa'uu waan haasaa jirruuf taa'i jechuu tola fudhatama qaba jechuudha. Kanaaf aan can I sit here jechuun as taa'uu danda'a jedhee baa gaafataa. Baan immoo go ahead jechuun taa'ii taa'uu dandeessaa jedhee eeyyamaafi jechuudha. Do you speak English? Ingiliffaa ni dubbattaa? Do you speak English? Ingiliffaa ni dubbattaa? Speak jechuun dubbachuudha. Ingiliishiin afaan waan ta'eef nama tokkoon do you speak English yoo jettaniini Ingiliffaa ni dubbattaa jechuu keessanii akka dubbatuuf hin dubbanne adda baafachuuf jechuudha. Just a little xiqqoo qofa. Just a little xiqqoo qofa. A little yookaan immoo a little jechuu dandeenya. Xiqqoo qofa baay'ee miti jechuudha. Aan do you speak English jechuun Ingiliffaa ni dubbattaa jedhee baa gaafataa. Baan immoo just a little jechuun xiqqoo qofaan dubbadhaa baay'ee miti jedhee deebisaafi jechuudha. Do you know him? Isa beektaa? Do you know him? Isa beektaa? Know jechuun beeku jechuudha. Wanna tokko yookaan nama tokko. Him jechuun immoo isa jechuu waan ta'eef. Do you know him jechuun isa beektaa jechuudha. Only by name. Maqaa qofaanan beeka. Only by name. Maqaa qofaanan beeka. By name jechuun maqaadhaan jechuudha. Qaamaan miti jechuudha. Kuni gabaabumatti. Only jechuun qofa jechuudha. Kanaaf only by name jechuun maqaa qofaanan beekaa. Qaamaan badaan beeku nama sanaa jechuudha. Aan do you know him jechuun isa beektaa jedhee baan akka nama wayii beekuuf hin beekne adda baafachuuf gaafata. Baan immoo only by name jechuun maqaa qofaanan beekaa. Qaamaan badaa wal hin beeknu jedhee deebisaafi. Have we met? Wal argineerraa? Have we met? Wal argineerraa? Meetiin akka galma kanaatti verb 3 meetiiti. Nama tokko faana wal arguu qaamaan wal quunnamuu ta'uu danda'a. Yookaan immoo yeroo tokko wal baruufis itti fayyadamuu dandeenya. Akka galma kanaatti wal arguu jennee fudhannu. Kanaaf have we met jechuun wal argineerraa? Kanaan dura wal arginee beeknaa yookaan immoo kanaan dura wal beeknaa jechuus ta'uu ni danda'a. I don't think so. Natti hin fakkaatu. I don't think so. Natti hin fakkaatu. Think so jechuun akkas fakkaata jechuudha. Don'tiin immoo faallaa waan agarsiisuuf. I don't think so jechuun natti hin fakkaatu yookaan immoo waan wal arginee beeknu yookaan waan wal beeknu natti hin fakkaatu jechuudha. Aan have we met jechuun wal argineerraa yookaan kanaan dura wal arginee beeknaa yookaan wal beeknaa jedhee baa gaafata. Baan immoo I don't think so jechuun natti hin fakkaatu waan wal arginee beeknu yookaan waan wal beeknu natti hin fakkaatu jedhee deebisaafi jechuudha. Are you hungry? Beelofteettaa? Are you hungry? Beelofteettaa? Hungry jechuun beela'uudha. Kanaaf nama tokkoon are you hungry yoo jettaniini beelofteettaa jechuudha. Yes, starving. Eeyyee baay'een beela'e. Yes, starving. Eeyyee baay'een beela'e. Starving jechuun beela'uudhumadha. Hungry'n beela'uudha. Beela namni kamuu beela'u jechuudha. Starving jechuun immoo baay'ee beela'u jechuudha. Sadarkaan isaanii wal caalaa jechuudha. Kanaaf yes starving yookaan immoo yes I'm starving jechuu ni dandeenya yookaan gabaabumatti yes starving jechuu ni dandeenya. Eeyyee baay'een beela'ee jechuudha akka galma kanaatti. Aan are you hungry jechuun beelofteettaa jedhee baa gaafata. Baan immoo yes starving jechuun eeyyee baay'een beela'ee jedhee deebisaafi jechuudha. Want to join us? Nu wajjin ta'uu barbaaddaa? Want to join us? Nu wajjin ta'uu barbaaddaa? Nama tokko join gochuu jechuun nama sana wajjin ta'uu itti makamuu wajjin ta'anii yookaan waliin ta'anii wanna tokko hojjechuu yeroo dabarsuu taphachuu ta'uu danda'a yookaan wanna kamirratti hirmaachuu ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf want to join us jechuun informaaliidha. Do you want to join us jechuudha formally. Kanaaf nama tokkoon wajjin ta'uu barbaadda jechuudha gabaabumatti. I'd love to natti tola. I'd love to natti tola. I'd jechuun short formii I would'iti. Laaviin immoo
natti tolaa nan jaaladha jechuun agarsiisuuf I'd love to jechuun wanni kamiyyuu natti tolaa jechuudha. An want to join us jechuun nu wajjin ta'uu barbaadda, nu wajjin yeroo dabarsuu barbaadda, nu wajjin wanna tokko irratti hirmaachuu barbaadda jedhee baa gaafata. Baan immoo I'd love to jechuun natti tolaa, si wajjin ta'uun barbaada, si wajjin ta'ee wanna sanarratti hirmaachuu barbaada jedhee deebisaafi jechuudha. Is it yours? Kan keetii? Is it yours? Kan keetii? Yours jechuun kan kee jechuudha. Kanaaf is it yours yoo nama tokko hin jennu kan keetii jechuudha. No, I borrowed it. Lakki nan ergifadhe. No, I borrowed it. Lakki nan ergifadhe. Is it yours jechuun aan kan keetii jedhee wanni tokko kan ta'uu fi ta'uu dhiisuu adda baafachuuf gaafata. Baan immoo no, I borrowed it jechuun lakki nan ergifadhe jedha. Namni tokko lakki nan liqeeffadhe jechuu danda'a, garuu garaagarummaa qabaachuu danda'u. Who's there? Eenyutu achi jira? Who's there? Eenyutu achi jira? Who's jechuun short form who is it? Eenyu yookaan eenyutu jechuudha. There jechuun immoo achi jechuu ta'uu danda'a. Kanaaf who's there jechuun eenyutu achi jira yookaan immoo gabaabumatti eenyutu jira jechuus ni dandeenya. My mom haadha kootu jira. My mom haadha kootu jira. My mom jechuun haadha koo jechuudha. Maamiin haadhadha. Maayin immoo kan koo jechuu waan ta'eef haadha kootu jira jechuudha. Asitti waa'ee jiraachuu waan asaa jirruuf. An who's there jechuun eenyu achi jira yookaan immoo eenyutu jira jedhee baa gaafata. Baan immoo my mom jechuun haadha kootu jira jedhee haadha isaatu akka jiru aatti himaa jira jechuudha. Are you serious? Dhugaa keetii? Are you serious? Dhugaa keetii? Serious jechuun wanna dhugaa ta'e jechuudha. Akka galma kanaatti I am serious jedha nam tokko yeroo tokko waa dubbate dhugaa koo jechaan jira qoosaan jiru jechuu isaati. Of course, eeyyee sirriitti. Of course, eeyyee sirriitti. Of course jechuun hiika adda addaa qaba. Akka galma kanaatti eeyyee sirriitti dhugaa kooti jechuudha. An are you serious jechuun dhugaa keetii jedha. Baan waa tokko waan dubbateef wanni dubbatte sun sirriidha jedhee mirkaneeffachuuf gaafachaa jira jechuudha. Baan immoo of course jechuun eeyyee sirriitti dhugaa dubbachaa jira jedhetti hima jechuudha. What do you do? Hojiin kee maali? What do you do? Hojiin kee maali? What do you do jechuun nama tokkoon hojiin kee maali jechuudha gabaabumatti. Maal hojjechaa jirta jechuu miti namoonni tokko akkasitti fudhachuu danda'u. What do you do yeroo nama tokkoon jennu hojiin kee maali jechuudha. I'm a teacher. Ani barsiisaadha. I'm a teacher. Ani barsiisaadha. I'm jechuun short form I am iti. Teacherin barsiisaa waan ta'eef I'm a teacher jechuun ani barsiisaadha jechuudha. An what do you do jechuun hojiin kee maali jedhee baa gaafata. Baan immoo I'm a teacher jechuun ani barsiisaadha yookaan hojiin koo barsiisaadha jedhee deebisaafi jechuudha. Barnoota kanarraa baay'ee fayyadamtaniittu jedheen abdii guddaa qaba. Ammas chaanalii kana subscribe goonee ta'e subscribe gochuu, viidiyocha immoo like goonee ta'e like gochuu fi yaada qabdan koomentiin nu qoodu yookaan nu biraan ga'uu hin dagatinaa.